Bushooftuutti akkas, Shaashamanni akkas. Rakkoon gaafas dhaabbattee agadhaa biyya keessatti hin dhaabbanne. Social media kana gubbaa waa meeqa deemaa ture, as gubbaa waliin hin turre. Arsii, Harargee jedhanii ajjeechaallee haa ta'uu dhabu, social media kana gubbaa walitti duulaan turre, duulaa ture. Lakkaa olomaa'ii, lakkaa hayyoota, lakkaa namoota waa beektan. Ijoollee kana dhaabaa, uummata kana amantii akkuma amantii isaan qabanii waa itti himaa jechaa ture. Gariin namaa dogongoree deema. Har'a garuu wanni dhufe maali? Maaltu dalagamaa jira? Maaltu godhamaa jira? Akka Oromootti amma namoonni Arsii, Harargee, no. Akka Oromootti Oromoon biyya namaa keessatti tufamtee, keessaayyuu nagaa Suudi Arabiyaa asin durallee isin himan. Suudi Arabiyaa keessatti uummanni musliimaa wanni kun hundi dalagamuuf, uummanni musliimaa, musliimni Itoophiyaa musliima addunyaa keessa jiru biratti kabajaa guddaa qabaachaa ture. Kabajaa guddoo. Nama yoo islaama Itoophiyaa irraa dhaqe, biyya Arabaa, biyya biraa dhaqe, mataa gad jedhanii dhungata namni gad jedhee. Mataa keessa abbaa feetaa Itoophiyaa dhufaa teettee. Ni beeka diinonni keenya. Isii tana balleessuu hanna jalqaba Makkatul Mukarramaa keessatti, Madiinaa keessatti olumaa inni uume ka lubbuun jirantu jiran, warra deemee jira. Arabni suuqan cufatu ture jedhan. Baankii namni keessan taa'u ture jedhan. Saaba nama keenyaa baankiin cufamuu eegale. Namni keenya horii hoof daladduu fuudhi baankii geessi jedhanii. Fudhatee osoo baduuf deemu qabamee kuun maree mana deebi'a jedha. Wallaahi nama ana naan jedhe jiran, ilma anaa, ilma xiqqaa. Nama magaalaa kiyyaa, ganda kiyyaa, yeroo lama horii baankii geessi naan jedhe, abbaan suuqaan akka kennee yeroo tokko maree suuqaa deebi'e jedhe, yeroo tokko maree mana isaa dhaqee jedhe. Sadaffaa irratti abboo lakki, wanni kun subhaanallah, anatu beeyti rabbi jala taa'ee kana dalagu jira jedhee fuudhee waan ta'e namtichatti himee baankiin dhaqee biraa deemee jedhe. Adaa ilma xiqqaan waan kan dhagaye seenaa kana. Nama keenya jedhan ka dahaba sirraa mana dahabaa seenaa akkasiin naqatee yeroo shurxaa yookaan poolisni karaa gubbaa qabu akka tasaa qaban sibiila gubbaa jira. Yeroo irraa mulqan kunoo dahabaa jedhan. Beeyti rabbi keessa taa'anii nama keenya rakkataa kana gurraacha. Nama sheekaa, nama umriin isaa achi fagaate. Araboonni yoo gartee salaata masgida yeroo lama sadi saffaa dura garte mallaqa fiddee duubaan osoo inni quba hin qabne itti guduunfitee biraa teetti jedhan, bakka irraa eegalan. Mujriimni kun duuba taa'ee yeroo itti hidhanii biraa inni quba hin qabu dhaqee irraa duubaan hiikaa jedhan. Araboonni teettee laaltee eessatti yoo gaafattu Itoophiyaadha. Zinaadhaan, hannaan, waan hunda ka godhe ka gartee dubartiin ilmoo deetteetiin beeytii jala keettee biraa deemtii jedhan. Dadhabanii gaaf kan olomaayin achi keessa jirtu saalfatanii qaanaa itti nu waaminaa jedhan. Haddiirra dhaabsaa dhaqanii maal godhaa dhaqanii. Har'a wanni deemaa jiru maali? Duriyyaa magaalaa galtee nama fixxi jedhan kana warri qabsoo keessa waliin turre ni beektan ta'a. Warri qabsoo bilisummaa Oromoo keessa waliin turtan. Ijoollee 896 leenjisanii fidanii Eertiraarraa Maqdashoo Hamaritti. Hadha isheen biraa faayoo lubbuun jiraatu hin beeknu, ijoollee nu waliin turte jira. Warra gaara galu kan nama saamee qofa. Nama biyya namaatti bara biyya namatti gaangistara ijaartee ijoollee Itoophiyaa dhaqxee nama saamaa turte. Ardhallee wanni kana isinii tuttuqeef isin yaadachiisu, kaleessa yeroo akkas dalagan san namni akkas dalagu nama musliimaatii miti, ni beekan, beeytii keessatti akka hin hanne, akka zinaan dalayin, wanni kun abbaa fedhe jaahila fedhe yoo ta'e ni beeka jechuudha. Namoota amantii biraa ijaaree leenjisee mootummaa Itoophiyaa ergaa ture. Har'a hoo keennuma leenjisanii ergaa jiran. Ijoolleen hadha gaara galtee ilma namaa qawween darartu tuni namarraa baate. Lafaan baane, mukaan baane, dhagaa. Wal sobuu dhiisaa, Oromoon kijibuu dhiisaa. Awwanni saba kiyya kanarraa nama saba kiyya kana bakka bu'ee waa dubbatuuf as gubbaa yaa'u gubbaa arge maal tokko, zabanni zabana gartee duriyya jala deeman ta'e. Zabana hattuuf kijibduu qofa jala deeman. Namni sirnaa bakka dhabee kabajaan qabu wani takka lafa hin jirtu. Maa wal kijibdan? Harargee, Barsiillee maa wal kijibdan? Walloo, Shawaa maal kanatti illee, Jimmaan maa wal kijibdan? Ijoolleen baatee hadha lubbuu namaa fixaa jirtu, wal muka wal gudeeddu tuni, ta yakka ilmi namaan dalu irra daladdu kun, waan gartee akka addunyaan nu tuffachiisu, nu diqqeessu. Diinni bitee ijaaree kana dalagsiisu hadha. Nama dalagsiisaa jiru hin beektani, ni beekti Oromoon guutuun, maa kijibdan? Takka ijoolleen tun namarraa baatee ganda isiin beektani? Warra gaara jirullee ganda isii beektan himaa, uummata biyyatti hagumaa irraa kafalatanii maatii isaanii irraa. Hundi wal beeka, ka gubbaa taa'ee bala'u bala'u jedhu, Arsiillee gamasii bala'u jedha, ka Harargee gamanaa bala'u jedha, ka Jimmaa gamasii bala'u jedha, ka Harargee gamasii bala'u jedha, ka Walloo gamanaa bala'u jedha. Maal wal beektanii ebalu ebalu jechaa jirtanii bara. Ebalu qali, ebalu ajjeesi, kophee afaanii cuqqaali. Mee akkas godhe as baasi. Social media kana gubbaa taa'ee yookaan famous jettanii si'achi yaatan. Maal jaa, Rabbi sodaattanii uummata Oromoo? Rabbi sodaadhaa, ilmaan qabdanii. Rabbi sodaadhaa, qabrii qabdanii. Maa ol kijibna? Maa ol kijibna? Mee dhugama isin Oromoo saba kanaa yaaddanii, ilmaan namaati, amantii qabdanii, akka Oromootti. Ijoollee kana hundi keessan ni kijibdan. Warri as gubbaa teettanii amma keessa waa waraabdanii argitan ni beektan eenyu akka ta'e. Ilma eenyu akka ta'e. Amma galgala kana TikTokii seenee argan waan isin jirtu. Ebaltu ebaluun ajjeese. Amma mucaa Arsii tokko ajjeesanii, Arsii ajjeesee jedhan. Hararge ajjeeseedhaan gosa waliin nama oofu. Maa Harargeen eenyu, Arsiin eenyu? Yaa ummata musliimaa, ammallee waan anna ajaa'ib irraa bara. Waan nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam namni gosaan deemu boombii udaan gangalchituu jedhe, ilaal boombii. Boombiin udaan ka ittiin fayyadamne martee gangalchitee gan isiif udaan illee bubbeen fuute, galgala udaaniif isiillee fuutee qilee buuste jechuudha. Aja nabiin Rabbi aja jedhe, gartee namni gosaan dhaadatu, namni gosaan deemu. Arsiin tuqamtee zarraaf. Harargeen tuqamtee zarraaf. Arsiin keessaa naxxee mukatti cabsitee zarraaf. Harargeen mukatti cabsitee nun beettanii. As gubba bahee warri ilma namaa itti taphatu maal jedhaa? Nu kaleessa jennee Harargeen tuqinaa. Nu kalee jennee Arsiin tuqinaa. Nu kalee jennee Walloo irra dhiira. Akka nama gartee dhaqee diina lolee, bakka jagnaa dhaabbatee lolee galee obboleessa isii irratti ilmaan daa'imman cubbuu waa ofirraan dhoorguu hin dandeenye. Mee isin dhiira, dhiira dhaqaa, dhiira waa godhaa. Mee isin dhiira, jalqaba dayyuus jechuun saree jechuun beekta, nama qawwee qabatee nama qawwee harkaan qabne qawween hiraasu, jalqaba dayyuus addunyaa tana gubbatti. Nama dhiira waa beeku gubbatti, ilmi dhiiraa laala jagni qawwee dhiisii albeen dhiiran hiraarsu, wallaahi dhiirti. Waan osoo dhiira agartee surree albaatutu ilmaan daa'imman harma haadhaan gu'in hiitee garafte. Wallaahi guyyaan kaaliqni san caalaa isin gara fudhufu deema, insha Allah biiznillaahi ta'ala. Guyyaa kaaliqni atiin deeggartullee gamana dhaabbattee gamas dhaabbattee baloo jettu, guyyaa Rabbiin gartee jazaa hundaatuu gartee kafalu. Guyyaan ati xiqqaatu ta isaa hadha azaabni kan kee yoo guddate gartee ni ajjeestaa, azaabni kee haganuma bara. Azaabni ati hadha azabtu ilma namaa yoo guddate ni ajjeesta, gartee garaftee darartee lafee cabsite, kaaliqni ammoo gartee azaaba ati keessaan baane si azabuu deema. Ee, kana Rabbi illee siin dhisu, quba qabaadhu. Toobadhee deebi'aa fa'a ibar hin jirtu bar, toobaan deebitu. Ajjeestu gumaa kafalteeti, lafee cabsitu lafee si cabsanii yoo jiraate abbichi sun si dhiiseeti malee toobaalleen sirraan geettu. Hattuu achi darartu qofaan bar. Durriyyee aqlii hin qabne. Ta ilmi namaa bar, dhiirri yoo qawwee fuudhu bar, dhiirri, namni dhiirri jagna atittuu yeroo qawwee fuudhe ni sakkana. Namni jagni yeroo qawwee harkaa qabaate namni haga isaa nama sodaatu hin jiru. Dayyuusni hoo qawweetti amana. Sibiila waan harkaa qabutti amana dayyuusni. Onneen isaa sibiila sani. Onneen isaa waan harkaa qabu sani. Kana eenyu godha yoottan, Oromoo maal ni wallaaltanii bitanii durriyyee gartee wanni iyyu nu bara asirraa gosaa walii isin oofanii gandaa adha dubbachuu barbaadu namuun dubbatu bar gabbayaadha. Wanni nu iyyaa baanee as gubbaa bar durriyyeen guutuu nu duultu tun akka hin dhufneefi. Isinitti mee Mustafaan gandaan amantii walii isin ficcisiisuu deeman jennee. Wanni amma dhiibanii maaliif as deebisanii nu gurbaa hin nottanii murtu guutuu maali jettanii as qabdan, miskiina ofirrii olii gad deemee asii achi badee wanni akka onnaatti jiraatu. Maachi hin qabne warra waan kana dalagaa jiru. Ka iyyaa jirru maali? Maal nuun jechaa jiran? Wilii bar akka dachii tana gubbaa ol dhabamsiiftan nuun jettee deemu jirti bar hattuun maqaa siyaasaatiin yaatu. Durriyyee kana horii kafalamaa fi bar kaadha gartee ilma namaa gandaan wal ficcisiisu. Ani Mustafaan akka keessan Arsii ta'eef, ilma sikkoo mandeef, sikkoo mandoon gartee guyyaa akkanaa isinitti hin faarsu. Maaliif? Oromoon Oromoo ilmaan abbaa tokkootinu. Wanni takka gargar nu baasu hin jiru. Wanni takka. Ati tokko jette gargar jette, kana Rabbi tokko godhee nu uume ilmaan Oromoodha. Kana bira dabree adda waan isin laaxxan kana keessa bar. Ajaa isin laaxxan kana keessa uummata musliimaatii barkadha nama laa ilaaha illallah Muhammadan Rasuulullah jedhee deemaa jiru. Kanaafuu gabaabdutti warri gartee amma as gubbaa waccaniif waa jejjitan wal beeytani. Yoo dhugaan ilma namaatti yaaddan ni beektanii irraa gaafatamtanii bara baasaa gadi ijoollee. Ijoollee hidhamtee garafamtullee ta'e eenyu eenyu akka taate, kan hidhee garafaa jirullee eenyu eenyu akka ta'e, abbaan asira, maatiin ardaan asira, kun gosummaan gaafa akkanaa adda adda. Ilma namaa achi dararami abbaa haati as jirti quba qabaadhu. Namni kun mukarraa hin baane, quba qabaadhu, namarraa bahe. Yoo dhugaa daladdan namoota akkasitti nama dararu sani fat godhaa gabbasa, haadhaaf abbaa si qabanii haguma namaa irraa fuudhan. Nama lafee cabse gartee guma asii haadha abbaa irraa kafalan. Tanuma shari'aan islaamaa illee inni jedhu. Gosti gaafni isiin barbaadamtuuf gaafa kana laal. Ittiin haadhaa dannuu miti. Yeroo durriyyeen tokko ol ka'ee gosa keessaa waa balleesse, lubbuu namaa balleesse, gosa gaafatan lubbuu. Hadha kunoo gosummaan gaafni isiin fayyaddu. Yoo inni hate, yoo inni yakka dalage, gosatu fixataaf. Yookaan nu eebbisi jedhan, gosti ni eebbisti. Haadha abbaa saniif gosa baasanii nu eebbisaa jedhan, laal hagan dhumatti dubbiin. Kanaan alatti osoo karaa aadaa qabdu Oromoon, osoo amantii qabdu, nam meeqa jedhana ilma dhiiraa muka itti cuqqaalaniitiin waa meeqa irratti dalagan. Mucaa dheengadda zinaa dalage maal jettanii olii gad ooftan, maa irratti dalagdan? Hagadhaa social media gubbaa olii gad oofaa jirtanii dhiira bar jagna. Boru fuudhee ilmoo horata bar. Isiin sun boru heerumtee bar haadha ilmaa, haadha jagnaa taati. Haa akka fedhee ta'u namaa bar namarraa bahe, haadha qaba, abbaa qaba, fira qaba bar namni. Bineensi yakka hadha isin dalagdan kanan dalagu bar bineensi. Bineensi gaaraa, bineensi heeraa seera hin qabne yakka hadha nu dalagnu kanan dalagu jechuudha. Leencaa qeerransi waan tokko bara ajjeesee bira dabruudhaa fi ari'ee adamsee hin qabu, nyaatee ittiin jiraachuufi.